الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun barnoota hiikaa Qur'aanaati. Suuratu Zukhruf ayaata 36ffaatirra. Rabbiin akkana jedhe: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا. ومن يعش، nama garagale، ومن يعرض jechu، ومن، nama، يعش، garagale، عن ذكر الرحمن، yaadannoo rahmaanirra، عن ذكر، yaadachuu yookaan yaadannoo، الرحمن، rabbiitirra، نقيض، hin moosifna، نقيض، نسلط، hin moosifna، له، isaaf. Kana jechuun عليه jechu, isarratti. نقيض عليه، نسلط عليه. نقيض، hin moosifna، له، عليه، isarratti، شيطانا، shayxaana. فهو، inni shayxaanni، له، isaaf، nama saniif، قرين، waahila kan addaan hin baane yoomillee jechu. ملازم له دائما، ملازم، isa qabatee waliin jiraataadha. ومصاحب، itti waahiloomaa jechu. Shayxaanni waahil namaa ta'ee namarraa adda bahuu dhabuun rakkina guddaadha. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Akkana duuba, wanni sirraa hubatamu, nama tolchee waan rabbii qabatee, karaa isaa qabatee, karaa qur'aanaa qabatee jabaate, nama akkasii shayxaanni irraa fagaata. Ka ammoo qur'aan ofirraa fageesse, ka irraa fagaate, shayxaanni irraa fagaatuu jecha. Jala deemee yeroo hunda gara hundaan jallisa. Akkuma kakatee waan jibar, gubbaan, jalaan, bitaa, mirgaan, bakka hundaan itti dhufee isaan jallisee akka namni tokkollee hin qajeelle isaan godhaa jee kakatee rabbiin deem jeen. Nama silaa hin qajeelche gabroowwan xiyyan dandeettuuti. Deemii jeen rabbi. Nama kaan ka ammoo shayxaanni ka injifate akkasuma godha. Akkanaa bar: ولآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Bakka takkaan hin dhiisu jedhe. Gubbaa, irraa, jalaa, mirgaa, bitaan isaan janaajjanee waswaasee isaan jallisaa jee. Wasaawwase takka jedhe shayxaanni. Gaaf tokko nabiin صلى الله عليه وسلم fakkeenya wahii godhan. Taraarri wahii taraaran, sarara wahii dheeressanii, sarara dheeraa wahii tolchan, dheeressanii jechuu. Moggaa lamaaniin sarara hedduu itti godhan, sarara baay'ee. Sararri qajeelan dheeraan kun karaa rabbiitii jedhan. Sararri moggaa lamaanii baay'een kun ammoo سبل الشيطان، karaa shayxaanaatii jedhan. وعلى كل سبل منها شيطان يدعو إليها. Xurreelee ta mirgaa bitaa baay'ee tan agartu isitti waamaa jedhan. Kun garana kootu as jallisaa, kun garas bitaa waamaa, kun mirgaa yaamaa. Mee تخيل, yoo karaan kun akkana dheeraa ta'e, yoo karaa kana hiriira galanii gamaa gamanaa namni akkana taa'ee sitti iyyaa, sitti iyye, kun garana kootu, kun garan, kun garas garan siin jedha. Yoo rabbiin nama eege malee dubbiin jabdu. Shayxaanni akkasitti karaa hundaa, xurree kallattii hundarra taa'ee gara jallinnaa nama yaama. Akkana gara kaan ammoo moggaa lamaan qofaa miti, gubbaallee si waama, gamaa gamanaa, mirgaa bitaan, bakka takkallee isin dhiisu. Carruma tokkollee isin kennu jecha. Inumaayyuu yajrii min ibni aadama majra dami. Ilma namaatirraa karaa dhiigi deemu deemee waswaasaa jiran, karaa dhiigni yaa'u. Waan Rabbiin kaleessa akkas godhee itti laaffise. Duuba nama shayxaanarraa tikfamu, namarraa maganfatu, karaa Rabbii deemu, daa'iman Qur'aana qara'u. Qur'aanni kalaama Rabbii, shayxaanni Qur'aana hin dandayu. Suuraa Baqaraa fa'aa hin danda'u. Ali Imraan hin danda'u. Qur'aanuma hundaa hin danda'u. Ayatul Kursiyii hin danda'u. Nama yeroo baay'ee akkasitti ibaadaa godhu, galgalaa ganama du'aayii kadhatu, ka jabaatee ibaadaa godhu, ka akkanaa kana hin danda'u. Kaan ammoo hin jallisa jechuun, a'uudhu billah. Waman nama ya'ashu garagale an dhikri rahmaani, dubbii Rabbiitirra, an dhikri yaadannoo arrahmaani rahmaanirra, Qur'aana baana, nuqayyid hin moosifna, lahu alayhi isarratti, shayxaanan shayxaana, fahuwa inni shayxaanni sun lahu isaaf qariinun waahila kan yoomiyyuu addaan hin baane, qariinun cimdii, waahila yookaan qindii bakka takkatti illee jalaa hin hafu. Wa innahum isaan shayxaanni shayaaxiinni hedduun layasudduunahum isaan deebisan an sabiilillaahi karaa Rabbiitirra warra irratti moohaman kana yasudduunahum isaan deebisan an sabiili karaa irra, karaa Qur'aanaatirra. Wayaxsabuuna ni yaadan warri mooyaman kanamaa kuni, yaxsabuuna ni yaadan, annahum isaan muhtaduuna qajeeloo ta'u. Warra kuffaaraa kana, warra cabanii harka shayxaanaa harka laatan kana, shayxaanin jalliftii miire isaan. Duuba isaan waan karaa haqaa gubbaa jiran uf sehan, waan karaa sirrii jiran uf sehanii jechu. Akkana yookaan immoo shayxaannummaan sunu karaa sirrii gubbaa jirtii sehaniiti, waan shayxaanni jettuun dhagahanii jala yaa'an. Amma inumaayyuu addunyaa keessatti warra shayxaana gabbaruu jiraayyuu, amma dirree bahanii shayxaanuma gabbaran himatanii tumaan guyyaa adiidhaan ka shayxaana gabbarantu jiraa jechuu. Shayxaanuma gabbaran kanuma jira. Silaa namni kun, namni fedhinnaa isaa tole jedhee jala deemu, Quraana dhiise sulleen kanuma shayxaanaati. Namuma qabatamaan lafarratti shayxaana gabbarraa jedhee amma achi bahee jira, biyya lixaa kana faa keessa jechuudha. Awurooppaa kana keessa faa, Ameerikaa, biyya adda addaa jechuudha. Wa innahum isaan waahiltoonni sun quranaa'a waahiltoonni sun shayxaanan sunniin layasudduunahum isaan garagalchanii deebisan. Eenyu deebisan? Warra irratti mooyaman san ani sabiili karaarra, karaa Qur'aanaatirraa deebisan. Wayaxsabuuna warri isaan jallisan suni yaxsabuuna ni yaadan, haala isaan yaadaniin, annahum isaan muhtaduuna qajeeloo ta'uu. Eega shayxaanni jalliftee nuti karaa qajeellumaa gubbaa jirraa je'anii achumarra turan irraan ta'uu batanii. Yookaa hoo wayaxsabuuna ni yaadan, haala yaadaniin, annahum jechuun shayaaxiinni muhtaduuna qajeeloo jechuu yaadanii haala kanaan jallinna san gubbaa turan hagam takka. Hattaa idaa jaa'anaa hattaa hanga akkasuma shayxaana wajjiin turan, hattaa hanga idaa jaa'anaa gaafa nutti dhufuutitti du'aan guyyaa qiyaama'a, qaala ni je'a yaa leeyta. Qaala jechuun silaa jedhe jechuudha. Wanni kun waan qabatamaan dhufaa jirtuufi Rabbiin jedhe jechuudhaan hime. Qaala jedhe yookaan ni jedha jechuu, yaquulu ni je'a. Yaa layta je'a namni sun. Moohamaan ka shayxaanni moohate suni ni jedha. Yaa layta yaa je'a duubam dubbate. Yaa ayyuha alqariin, yaa haadha alqariin, yaa waahila kiyya, shayxaanan je'a ammaa bar. Yaa layta, yaa haadha alqariin, yaa waahila kana ka addunyaa keessatti narraa addan baane, bakka hundaa na wajjiin taatu kuni, akka hundaa na wajjiin taatu narraa addan baane. Yaa haadha alqariin layta atamannaa jechuu, layta atamannaa ni hawwa, beynii wa beynaka law kaana odoo tahe jechu. Layta jechuun atamannaa ni hawwa, waan wanni akkanaa waan tahuun hin malle wahii hawwuudha. Eega wanni badaa badde layta jedha, yaa layta jedha. Yaa haadha alqariin jechu, yaa haadha alqariin, yaa xindii kana, waahila kana, layta atamannaa anni hawwa, beynii law kaana odoo tahe, beynii yedduu kiyyaaf, wa beynaka yedduu keetitti, bu'udun fageenyi, bu'uda almashriqayni ka bu'udi almashriqayni, akka fageenya baha lamaanii, fabi'sa waa fokkate, alqariinu xindiin, waahilli kiyya si ta'uu waa fokkate. Wanni an hawwu osoo addunyaa keeysatti hedduu kiyyaaf hedduu kee fageenyi akka baha lamaanii jiraate. Baha lamaan jechuuni bahaaf dhiha baana. Bahaaf dhihaan mashriqayni jedhaniin, baha lamaan jedhaniin, yookaan immoo maghribayni, dhiha lamaan jedhaniin jechu. Gama takkaa afaan achi qabanii, gama takkaa afaan achi qabaniiti, yookaan baha maqaa dhawanii baha lamaan jedhaniin, yookaan dhiha maqaa dhawanii yoo dhiha lamaan jedhaniin jechu akkana. Yaa layta jechuun yaa haadha akkasuma tura, hattaa hanga idaa jaa'anaa gaafa nutti dhufuutitti, yastamirru على ما هو عليه من مقارنة الشيطان، شيطان walitti qindaawee cimdaahuu irratti akkasuma tura, hattaa hanga idaa jaa'anaa gaafa nutti dhufee, qaala jedhuutitti. Yaa layta, yaa jechuun harfu nidaa'in, qubee lallabbiitii, wahii lallabaa jennee mere, wahii lallabanii yaa jechuun akkas. Yaa jee lallaba eenyutti? Shayxaanticha sanitti. Yaa layta, yaa haadha alqariin, yaa cimdii kana, yaa waahila kana, layta atamannaa anni hawwa, beynii law kaana, beynii law kaana odoo tahee, beynii yedduu kiyyaa fi wa beynaka yedduu keetitti, bu'uda almashriqayni, bu'udun silaa fageenni ta'e, fageenni akkam, bu'uda almashriqayni ka bu'udi almashriqayni, akka fageenya, akka addaan fageenya baha lamaanii, fabi'sa waa hammaate, alqariinu assaaxibu waahilli, fabi'sa waa fokkate, waa hammaate, alqariinu assaaxibu almuqaarinu, waahilli xindaawaa ta'e, lii anaaf, anta si ta'uun, fabi'sa waa hammaate, alqariinu waahilli, anta jechutu itti dhufa ammas si tahuun yaa qariina kana, fabi'sa waa fokkate, alqariinu waahilli xindiin, anta si tahuun. Amma Rabbiin akkana jedhan: walan yanfa'akum alyawma, yaa warroota shayxaana moohaman, walan yanfa'akum. Isinii fayyadu alyawma arda. Idh zalamtum, waan isin miidhaa hojjattaniif jecha. Li'ajli zulmikum anfusakum fi dunyaa. Walan yanfa'akum, isin hin fayyadu, alyawma arda, idh zalamtum, idh hoggaa, zalamtum miidhaa hojjattan, li'ajli zulmikum sababaa zulmii miidhaa keessaniitiif isin hin fayyadu. Waan isin addunyaa keessatti miidhaa hojjettaniif isin hin fayyaduu, li'ajli zulmikum sababaa miidhaa teessaniitiif jecha. Walan yanfa'akum isin hin fayyadu, alyawma ar'an tana, idh zalamtum sababaa isin miidhaa hojjettaniif jecha. Keessatti? Fi dunyaa, addunyaa keessatti. Miidhaa hojjetuun maal? Yakka gara garaa hojjetu, irraa tawbachuu dhabu, shayxaana jala deemu, Rabbitti waa shirkii godhanii Rabbitti waa qindeessu. Sababaa waan akkanaa raawwattaniif, annakum isin, fil cadaabi adabbii yookaa cadaaba keessatti tahuun isinin fayyadu. Antum washayaaxiin, isiniif shayxaanallee akkana jechuu. Mushtarikuun waahiloomoodha, waahila ta'oodha. Akkana akkuma addunyaa keessatti waliin waa balleessitan, amma waliin ibidda seentanii waliin jiraachuun kullee homaa isin hin fayyaduu jecha. Dubbiin keessi maali? Addunyaa keessatti miidhaa gara garaa hojjattanii as geettanii, kanaaf jechu. Walan yanfa'akum isin hin fayyadu, alyawma ardhan tana, walan yanfa'akum isin hin fayyadu, alyawma ardhan tana, kunoo guyyaa qiyaamaa ka ardhaa kan jedhaan Rabbi, idh zalamtum sababaa isin miidhaa hojjattaniif, Rabbitti waa qindeessuu fa'an, shirkii fa'an, annakum isin, fil cadaabi adabbii keessatti, mushtarikuuna waliin jiraatun, mushtarikuuna waliin waa hiloomuun homaa kun isin hin fayyaduu jechaadha. Addunyaa keessatti wal jala yaatanii wal jalliftan, atilleen yaa moohatama jala deemte, moohan jala moohan si jallisee sheyxaanni, atilleen jala waan deemteef addunyaa keessatti ammallee wajjiin azaaba seentanii wajjiin jiraachuun kun maal isinii godha? Homaa isin fayyadeere? Isin hin fayyadu jechaadha. Akkana, walan yanfa'akum isin hin fayyadu. Maalin? Ishtiraakukum isin walitti qindaahun, fil cadaabi adabbii keessatti, antum isiniifi, wa quranaa'ukum qindoolee keessan ka sheyxaanaati, wa akhillaa'ukum jaalalleewwan teessan taa karaa sheyxaanaa keessatti wal jaalattan, kun womaa isin hin fayyadu. Limaadha? Wadhaalika sababni sanii, li'annakum sababaa isin, ishtaraktum walitti qindooftaniif, fi zulmi miidhaa keessatti, fashtaraktum ammallee walitti waa hiloomtan, fi ciqaabihi adabbii Rabbii keessatti, wa cadaabihi adabbii Rabbii keessatti. Walan yanfa'akum aydan homaa kun waan isin fayyadu hin qabu ree. Kanaaf walan yanfa'akum isin hin fayyadu, alyawma ar'an tana, guyyaa qiyaamaa kana, id zalamtum sababaa isin miidhaa hojjettaniif addunyaa keessatti, annakum isin, fil cadaabi adabbii keessatti, mushtarikuuna walitti qindaahoo tayuun. Afa anta si ati yaa ergamaa kiyya Muhammad, tusmi'u ni dhageessifta, assumma duudaa, aw takkaahuu tahdii ni qajeelchita duudaa gurraa jechuu, assumma duudaa gurraa kan haqan dhageenne, aw takkaahuu tahdii ni qajeelchita, al'umya jaama. Ballaa ija ka haqa arguu hin dandeenye. Yoo ija gubbaa tana qabaatanis, yoo ija gubbaa qabaatanillee, ta keessaa ta wahiin xiinxalan haqaan argan warra hin qabne. Akkasumallee waman kaana, nama tahellee ni qajeelchita, fi dalaalin mubiin, jallinna ifa bayaa keessatti. Nama akkasii ni qajeelchita, kuni hin qajeelanii. Dubbiin keessi akkana. Afa anta, sii ati, tusmi'u, ni dhageessifta, assumma, duudaa gurra, alladhiina laa yasma'uuna alhaqqa, warra haqan dhageenne, gorsan dhageenne hin dhageessifta? Aw, akkasumallee tahdii, ni qajeelchitaa, yooka alcumya, jaama balla, alladhiina laa yubsiruuna, warra hin argine hin qajeelchita? Waman kaana fi dalaalin mubiin, akkasumallee ni qajeelchitaa, man kaana, nama tahe, fi dalaalin mubiin, jallinna addaataa keessatti, fi dalaalin bayyinin wawaadixin, jallinna bayyinin, ifa gala, waadixin, mul'ataa, ifa baya. Akkana ka akkanaa kana ni qajeelchita? Hin qajeelchitu. Fahaa'ulaa'i, orma akkasiisan kaa gurri isaanii dhugarraa duute, dhugaa dhagahurraa duute, ka ijji isaanii dhugaa argurraa balloomte, kan jallinna keessa gadi fageennan seenan suni, fasadat fixaruhum, uumamni isaanii ta Rabbiin kaleessa uume sun hin badde. Dur Rabbiin ilma namaa kana wanni inni irratti uume alfixaru saliima, uumama qulqulluu jedhanii jira. Akkanuma namni qalbii isaa keessatti Rabbiin beeka. Sanammoo hin baddee jechuu, uuman isaanii baddee, wa cuquuluhum, aqliin isaanillee ni badde, bi'icraadihim an dhikri, waan Qur'aana irraa gara galaniif jecha uuman isaanii baddee, qalbiin isaanii baddee fokkattee hin qajeelanii jechuu. Jallinnuma yoo dabalatan malee waa takka homa. Walciyaadu billah, akkana. فإما نذهب، ergamaa kiyya Muhammad، فإما نذهبن، yoo deemne، بك، siin، فإنا، nuti، منهم، isaanirraa، منتقمون، haaloo ba'u. Odoo sillee ajjeefne, hanga ati hin jirtu ummata kana haaloo irraa bahuu baannillee, yoo atin duutillee hin dhiifnuu, biiluu haaloo irraa baanaa jeen. فإما نذهبن بك، yoo siin deemne، فإما نذهبن، yoo deemne، بك، siin, yoo siin deemne jechuuni، فإن قبضناك، yoo si fuunee، وأمتناك، si ajjeefne jechuu. Yoo guyyaa keessatti geessinee si ajjeefnee atiin duutellee jechuu, yaa ergamaa kiyya Muhammad. فإما نذهبن، yoo deemne، بك، siin، فإنا، nuti، منهم، isaanirraa، منتقمون، haaloo bahoodha, hin dhiifnu. Garuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam argee ji'an akka Rabbiin gadoo irraa bahe isaan salphise, irra isaan aanse, nabii irra aanse. Guyyaa duula Badri akkasitti salphatanii gar nama 70, matootiin jaraa, guddayyaan jaraa hundi halaaka ta'e, bade. Akkasin Rabbiin osoo nabiin hin du'in garsiisee ji'an akkana. أو نرينك، yookaa yoo si garsiifne، الذي، isa، وعدناهم، isaanii beeylamne، فإنا، nuti، عليهم، isaan irratti، مقتدرون، dandayoodha. Amma tuquu dhabne, eegatin duute haaloo irraa baane, hagumatin jirtullee haaloo irraa baane, si garsiifne, akka isaan adabnee halaakne si garsiifne. Gara hundattuu nuti dandahoodha jechuu. Aw takkaa'uu nuriyannaka, yoo si garsiifne, alladhii isa wa'adnaahum isaan beeylamne ka adabbiisan, fa'innaa nuti calayhim isaanirratti muqtadiruuna dandayoodha, nuti dandayoodha jechuu. Garuu hoo gaa yoo feene jarjarsine osoo atin jirtuu isaan adabuu, yoo feene ammoo eega atin duute isaan adabuu. Maal jennaan Rabbiini wahiif booda'aan sun ni mala akkana. ولكن ذلك متوقف على اقتضاء الحكمة لتعجيله أو تأخيره. Garuu wanni kun ogummaa wajjiin deema. Rabbi yoo fedhe wahiif adabbii isaanii booda'aans, yoo fedhe wahiif jarjarsaa jechu. Kanaafuu dafnee waa isaan goone si boodan taatillee isaan hin dhiifnuu, nuti ammoo san dandahoodha jechu. Fastamsik, waan ati gootu fastamsik, qabadhu yaa ergamaa kiyya Muhammad. Fastamsik, qabadhu, billadhii isa uuhiya beeksifni godhame ilayka gama keetitti akkana. Innaka atin calaa siraaxin mustaqiimin, karaa qajeelaa irratti jirta. Fastamsik, qabadhu, billadhii isa uuhiya beeksifni godhame ilayka gama keetitti. Innaka atin calaa siraaxin, karaa mustaqiimin diriiraa irra jirta. Qabadhu, jabaadhu jecha bar. Rabbiin akkana gorsee jajjabeessa. Nulleen jabaannee duuba wal gorsaatuma diinaallee irrumatti wal jabeessaa deemu. Rabbiin jabaadhu jaan akka rakkoo wahii argamtuun aayaatti buusee jabaadhu, waan kana bakkaan gahi, fastamsik, qabadhu akkana jeenii bar. Nullee haa jabaannu, qabanne Rabbi nu haa gargaaru. Yaa Rabbi nu gargaar. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فاستمسك، qabadhu، بالذي isa أوحي beeksisa godhame إليك gama keetitti kan Qur'aana. إنك atin على صراط kallattii yookaa karaa مستقيم qajeelaa gubbaa jirta, diriiraa gubbaa. وإنه inni Qur'aanni kun لذكر gorsa لك siif ولقومك ummata keetilleef. وسوف تسألون، وسوف wilii تسألون gaafatamtanii. Ka itti hojjatellee gaafatamee ittiin milkaawa, itti hojjatee ragaa godhate. Ka irraa jallatellee hoo maa ittiin dalaginii waan jiru irraa gaafatama. وإنه قرآني وإنه إني لذكر yaadannoo لك siif ولقومك ummata keetilleef ittiin gorfama. وسوف fuulduraaf تسألون ni gaafatamtan takkaawu. وإنه inni maal baana? Qur'aana baana. لذكر لشرف ulfinnaa jechu, لشرف ulfinna, kabaja. وإنه inni Qur'aanni لذكر kabaja لك siif ولقومك ummata keetilleef. لشرف jechuu لشرف عظيم kabajaa guddaadha لك siif ولقومك ummata keetilleef. وسوف تسألون، وسوف wilii تسألون gaafatamtanii jechuu. Subhaanallah, wanni guddaan Rabbi ummata kanaa kenne, nabii keenyaaf kenne, Qur'aana kanaa jedhan. Namni Qur'aana kana qabate yoomillee hin jallatu. Qur'aanni kun nuura ka wanni takka jallisuu hin dandeenye, wanni takka abbaan fedhe على مر السنين bara hedduu yaalamaa ture hin dandahan, hin jallisan. Qur'aanni kun واضح بين nama hundaafuu ifa gala. Qara'uun, itti hojjetuun, Qur'aanni kun آية من آيات الله. Kanaafuu waan guddaa argattanii jabeeffadhaa jechuun fi uummanni keetillee. الحمد لله رب العالمين. واسأل gaafadhu yaa ergamaa kiyya Muhammad. Man arsalnaa, nama nuti ergine, min qablika, siin duratti, min rusulinaa, ergamtoota teenyarra, ajcalnaa, sii goonee jirra, min duuni arrahmaani, Rabbii asitti, Rabbiin malee, aalihatan, gabbaramtuu, yucbaduuna, gabbaraman. Waan akkanaa goonee jirra. Mee gaafadhu warra asiin dura ergame, wanni akkanaa ni jirti. Wasal, gaafadhu, man arsalnaa, nama ergine, min qablika, siin duratti, min rusulinaa, ergamtoota teennarraa gaafadhu. Ajcalnaa, sii goonee jirra, min duuni arrahmaani, Rabbii achitti, aalihatan, gabbaramtuu, yucbaduuna, gabbaraman. Waan akkanaa hayyamnee jirra, goonee jirra. Mee ergamtoota asiin duraa gaafadhu. Takkaa waan biraa gabbaraa jennee dubbannee, waan akkanaa hayyamee an? Wanni akkanaa ni jirti jedhii gaafadhu jechu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkamitti argee gaafata ambiyoota? Gaafi inni gaafatuu danda'u gaaf mi'raajaati, gaaf Rasuulli sallallahu alayhi wasallam Beyt al-Maqdas deeman ka Israa'aa san. Rabbiin achitti ambiyootii hundaa wali qabeef jedhan. Ambiyootii mara, waan nabiyyoota jedhan hundaa Rabbi achitti walitti qabee fi wali Rasuulli salaachisanii jedhan. Waan ajaa'iba takka jedha. Rasuulli argee gaafachuun danda'a. Akkasumallee Laylatal Mi'raaj gaafa ol bahellee, gaaf samii ol bahe sani nabiyyoota hedduu arge. Nabi Ibraahim, Muusaa, nama hin argin hin qabu jechuu. Ambiyooti baay'ee arge. Gaafachuun dandaya gaafas illee. Kanaafuu wasal, gaafadhu, man arsalnaa, nama nuti ergine, min qablika, siin duratti, min rusulinaa, ergamtoota teennarraa, ajcalnaa, sii goonee jirra, min duuni arrahmaani, Rabbii achitti, aalihatan, gabbaramtuu, gabbaramtoota, yucbaduuna, gabbaraman goonee jirra. Hin goone akkanaa. Duuba ambiyootii si duraa gaafadhu jechuun akkasan gaafa mi'raajaa, gaafa Israa san arguu danda'a jechuudha. Biraati ammoo yookaa ummattoota ambiyootiin asiin dura itti ergame ulamaa asii gaafadhu illee ta'a. Warri gariin akkasitti illee warra hiikan. واسأل أمم من أرسلنا إليهم قبلك وعلماءهم، علماء warra asiin duraa gaafadhu, ulamaa ummata asiin dura ambiyoonni itti ergamtee gaafadhu jechuu ta'a. Rasuulli alayhi salaatu wassalaami hin gaafanne. Maal jennaan, waan hin beekan waan ta'eef Rabbiin dubbii gajjabeessuudhaaf kas jedhan malee jechuudha. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه. ولقد، والله dhugumatti، أرسلنا، ergine، موسى، موسى ergine، بآياتنا، mallattoolee teennaan، إلى فرعون، gama Fircaunatti، وملئه، akkasumallee gara، وملئه، gurguddoo isaatittillee, warroota isa biratti gahee guddaa qaban sanittillee ergee jechu. ولقد، dhugumatti، أرسلنا، ergine، موسى، Muusaa ergine، بآياتنا، mallattoolee teennan، إلى فرعون، gama Fircaunatii fi، وملئه، gama gurguddoo ummata isaallee. وملئه jechuuni أشراف قومه، gurguddoo tuuta isaatirraa tayan sanitti ergine. فقال، hin je'e itti ergameeti. فقال، ni je'e Muusan. فقال، je'e Fircauna fi ummata saniin، إني. رسول رب العالمين. إني أني رسول إرجما رب العالمين، ربي عالم توتاتي جين. Eenyuun je'a? Fir'aawna fi akkasumallee warra gurguddoo, warroota gurguddoo Fir'aawnaatiin je'a. Akkana: ولقد dhugumatti أرسلنا ergine موسى Muusaa ergine بآياتنا mallattoolee teennan، بآياتنا raajiiwwan teennan، إلى فرعون gama Fir'aawnaatii fi وملئه gama gurguddoo ummata isaatti، وملئه gama qondaaltota isaatitti. فقال ni jedhe Muusaan: إني رسول، إني أني رسول رب العالمين، رسول ergamaa رب العالمين rabbii caalamtoota jeen. فلما جاءهم، فلما hogguma جاءهم isaanitti dhufe Muusaa baana، فلما hogga جاءهم Muusaan isaanitti dhufe بآياتنا mallattoolee teennan، إذا هم، إذا hoggas kunoo هم isaan منها isirraa يضحكون kolfan, hanjamaa itti godhanii xiqqeessuudhaaf itti kolfaniyyu. فلما hogga جاءهم isaanitti dhufe eenyu? Muusaan. بآياتنا raajiiwwan teennan, mallattoolee teennan، إذا hoggas، إذا hoggas tasuma هم isaan منها isirraa يضحكون kolfan. Maaliif? استهزاء وسخرية, waan xiqqeessuudhaaf, hanjamaadhaaf itti kolfan. وما نريهم nuti isaan hin garsiifnu, dubbiin keessi isaan hin garsiifne jechuma. وما نريهم nuti isaan hin garsiifnu من آية mallattoo wahiitirraa إلا hin taate malee أكبر أعظم irra guddoo من أختها obboleettii isiitirra. Rabbii wal duraa duuban mallattoolee gurguddoo itti fide warra Fir'aawnaaf, warra Fir'aawnaa kana. Mallattooleen suni yoo takka Rabbi itti ergu ta boodaatu irra jabduudha, wal caalaa jajjabduudha, wal caalaa gurguddoodha. Akkana: وما نريهم nuti isaan hin garsiifnu، وما نريهم nuti isaanitti hin mul'ifnu من آية mallattoo wahiitirra إلا هي argisiifnee إلا هي yoo isiin taate malee hin taane أكبر irra guddoo من أختها obboleettii isiitirra. Mallattoon nu amma isaan garsiifnu suni taachiin duraatirra guddoo taatu malee nafne. Yoo achiin dura mallattoo wahii itti finne, mallattoon itti aantu suni taachiin duraatirra guddoodha. Akkas goonee jira. Wal duraa duubaan itti mallattoo wahii Rabbiin itti mul'ise. Mallattoon boodaan dhuftu tan duraatirra cimaa, mallattoo gurguddoo tayaa deemti. Akkana: وما نريهم nuti isaan hin garsiifnu من آية mallattoo irraa إلا هي yoo isiin taate malee mallattoon sun أكبر أعظم irra guddoo من أختها obboleettii isii tan dabartirra. من السابقة، من السالفة jechuu, obboleettii isii tan isii duraatirra jechuu. وأخذناهم isaan qabne بالعذاب adabbiidhaan لعلهم akka isaan يرجعون deebi'aniif, yakka hojjetan kana akka isaan irraa deebi'aniif akkasitti. Isaan qabne adabbiidhaan raacha itti gadhiisee bakka hundaa raachan guute. Gama socho'an dhaban, qodaan isaanii hunduu raachuma ta'e. Awwaannessa fa'aa itti gadhiise. Bishaan isaanii akkuma jiruun dhiiga ta'e. Adabbii heddi Rabbiin adabbii hedduu itti gadhiise. Maaliif? Akka isaan waan hojjetan sanirraa deebi'aniif waan malee san. Wa akhadnaahum isaan qabne bilcadaabi adabbiidhaan lacallahum akka isaan yarjicuuna deebi'aniif, waan malee waan gubbaa jiran san akka isaan gadhiisanii irraa deebi'aniif. Waqaaluu ni je'an, yaa ayyuha saaxiru, yaa falfalaa, udcu lanaa rabbak, udcu kadhu, lanaa nuuf, rabbaka rabbii kan kee, bimaa cahida waan inni beeylameen, cindaka si biratti, innanaa nuti lamuhtaduuna qajeeluudha. Yoo isaanii yakkarraa deebi'anii gadhiisanii adabbii irraa kaasaa Rabbiin jeen nabi Muusan jeen jedhi, Rabbiin adabbii irra kennan muddamanii rifatanii waan je'an. Waqaaluu ni je'an, yaa ayyuha saaxiru, yaa falfala je'aniin. Isaan biratti yaa saaxiruun kun akka isaan itti yaadanitti yaa mucallim, barsiisaa jechuu je'an. Nama waa barsiisu falfalaa je'anii waamanii je'an. Aadaa isaaniitii je'an, nama waa beeku yookaan nama waa barsiisu akkanaa waamanii je'an. Yookaan immoo dhamaasuu irraa dhama'anii adaba dhabuun isaanii kun itti barameeti kama rakkoof itti dhufan kana yaa falfalaa je'aniin je'an. Gowwummaa adaba dhabuu afaan sun isaan barateeti yaa falfalaa dhamaanii silaa wayta kanallee taatun dhiisanii mere waan duraan je'aniin san muddamanii dhama'uu keessa waan jedhaniin sanii balleessanii yaa falfalaa je'aniin. Maal jennaan, duraan akkasi baran waan ta'eef yookaan immoo nama waa beeku hundaani akkas je'anii waamanii je'an jarri. Akka yoo san isaan je'anii itti lallabanii itti yaamanitti Rabbiin kenna nutti hime amma. وقالوا نجي يا أيها الساحر، يا فلفلا، ادع لنا، ادع kadhu، لنا nuuf، ربك goytaa kanke، بما عهد waan inni waadaa galeen، عندك si biratti، بما عهد waan beeylameen، عندك si biratti. Ee waan gootu yoo isaan yakka dhiisan adabbii irraa kaasaa jee Rabbiin si beeylame. In aamannaa yoo nu amanne, kashafahu cannaa, kashafahu cannaa adabbii san isinirraa kaasaa waan ji'u Rabbiin si beeylame, nulleen ittiin deebinu irraa kaanaa ittiin deebinuu yakkan dhiifna, akkas jeeyinuu kadhuu hin dhiifnaa jedhan jedhiini jechu. Udcu lanaa nuu kadhu, udcu kadhu, lanaa nuuf, rabbaka rabbii kanke, bimaa cahida waan beeylame saniin, bimaa cahida waan beeylameen, cindaka si biratti, innanaa nuti lamuhtaduuna qajeeloodha. Akkas jedhanii Rabbiin kenna osumaa beekuu Muusan kadhannaanoo rakkoo san Rabbi irraa fuudhe, adabbii san Rabbi irraa kaase. Falammaa kashafnaa, falammaa wogga, kashafnaa fuune, canhum isaanirraa, falammaa wogga, kashafnaa fuune, Rabbiin duraan injirree itti gadhiisee mataan isaanii kun bakka hundaan injirree godhatee awaannes itti duudee korophiisi awaannessaa kun isaan balleessee, waddafaadic, dafaadici raacha, raacha hedduun dafaadic jedhaniin, walqummal. Wal-qummal injirree itti gadhiise injiraan. Wal-jaraad awaannisa itti gadhiise. Ee waan kana amma nurraa haa ka'uuti. Nullee waan balleessine hin dhiifna. Nuu kadhuu jedhanii. Hayyee jee kadhateef. Rabbiin nowwaateef. Ittuma deebi'an duuba. Falammaa wogga kashafnaa saaqne anhum isaanirraa wayta fuune jechu. Al'adaaba adabbii idaa hum idaa woggas hum isaan yankusuuna diigoodha ni diigan. Ee duraan wanni isaan waadaa galan nullee waan san gad dhiifne haa balleessaa san ni dhiifna waadaa san nuu haa guutu jarri waan san tawbattee dhiiftee je'i Rabbiin nuu kadhuu jedhanii yoo Rabbi irraa kaase hoo waan duraan beeylama seenan san duraan hin dhiifnaa kufrii dhiifnaa waan haqaa fudhannaa jedhanii duraan baaylama seenan. Yankuthuun baay'ilama san diigan duuba idhaa hum hoggas isaani yankuthuuna ni diigan. Falammaa hogga kashafnaa saaqne kaafne anhum isaanirraa al'adhaaba adabbii idhaa hum hoggas isaan kunoo idhaa yoosuma hum isaan yankuthuuna diigan. Baay'ilama waan duraan galanii hoo baay'ilama san diigan jechuu. Laa ilaaha illallah. Maal ummanni akkana? فلما صرفنا عنهم العذاب إذا هم ينقضون نديغا عهدهم بايلما إساني وان درا وادا غلن سنو ni diigan jechu. Wanaadaa lallabe Fir'awna Fir'awna fi qawmihi tuuta isaa keessatti. Maal jechuudhaan? Qaala ni je'e, yaa qawmii, yaa tuutana, yaa tuuta tiyya, alaysa lii, alaysa hin taanee sii lii naaf, Alaysa lii tiyyaa mitii naaf hin taane mulku Misra mootummaan biyya Misra wa haadhihi al-anhaaru laggeewwan tunilleen lagaa Abbaay baane Naayilii san wa haadhihi al-anhaaru laggeewwan tunilleen tajrii ni yaati min tahtii jala kiyyarra afalaa tubsiruuna sii hin gartanii gowwaadha. Laga Rabbiin jala yaasenii Rabbummaa itti barbaadaa beeki. Laga tana natu uume hin jenne na jala yaatii jee beeyta. Yoo jala yaatee hooma Rabbitu uume isa. Allahu subhaanahu wa ta'ala huwa alladhii ajraahaa Rabbitu si yaase. Wa inni yaase himaa laggeen san. Kuunoo biyya Itoophiyaa irraa fide haga Masriitti jala yaase. Laggeewwan tunillee na jala yaatii yaa. Yaa ilaahii. Wanaadaa lallabe Fir'awnu Fir'awna fi qawmihi tuuta isaa keessatti. Qaala ni jee yaa qawmi yaa ummata alaysa sii hin taane lii naaf mulku Misra mootummaan Misra biyya Misraa tana jechuun Ijiptii jedhan tana. Wa haadhihi al-anhaaru laggeewwan tunilleen tiyyaa mitii naaf hin taane. Wa haadhihi al-anhaaru laggeewwan tunilleeni anhaaruun laga hedduudha. Lagi tokkochi nahrun nahr hedduun ammoo al-anhaar. Wa haadhihi al-anhaaru laggeewwan tunis tajrii ni yaati min tahtii jala kiyyarraa. Afalaa tubsiruuna sii hin gartanii. Waan ajaa'ibaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuti amma wanni kun aadama isii taati, aadama isii ufiin taati jennee yaannu kana wanni sun Rabbiin taati malee waan aadan ta'uu miti. Amma bishaan yaa'u kun bishaan aanjaa ofii aadaa ofii yaa'aa jennaami. Bishaan aadaa ofii hin yaa'u, Rabbitu oofa. So Rabbiin hin yaa'in je'een hin dhaabata. Gaafa Rabbiin Muusanii bishaan uleen dhahi je'een, bishaanummaan yaa'u kun ulima xiqqoo saniin Muusan dhoofnan qax je'ee dhaabate. Gogeetumaan akkuma gaaraa wahii ta'ee dhaabate. Tajammadda. Laal. Uma xiqqoodhaan. Yoo Rabbiin hin yaa'in je'een hin yaa'u layni. Waan biraa ta'uu danda'a, subhaanallah. Amma sii gala. Fakkeenya foonnaa fudha. Ibidda gaafa Ibraahim itti gubanii san akka isaanitti. Gara yeroo meeqaa qoraan wali qabanii, ibidda guuranii, qoraan guuranii guuranii, ibidda goolanii goolanii, ibidda qabsiisanii, itti oofanii, keessa buusanii bar. Sanuu jedhan oo'inna ibiddaatirraa fagoo dhaabatanii manjaniiqa waan jedhamu, waan nama darbu wayiitiin, waan akka egaa akka amma afaan ammaatti saaruuka, waan akkasii godhanii fagoo dhaabatanii itti achi darban Nabi Ibraahim gara ibiddaatti, oo'inna isaatirraa jechuu bar. Hin darbineere. Rabbi waan je'eeni, duraanuu adaa oo'inna kana Rabbitu keessa kaa'e, ibidda keessa oo'inna waa gubuu kana Rabbi keessa kaa'emi. Yaa naaru, yaa ibidda, kuuni, tahi, bardan, qabbana ta'i. Qabbana immoo waa balleessituu miti, salaaman, ka keessatti nagaya. Kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahiim. Abboo Rabbii keenya kana mee laati. Ibraahiim irratti bardan wa salaaman ta'ii je'een. Qabbana nagahaa ka waa takka illee hin goone akkas ta'i je'een. Yoo jaraati itti darbanii hin gubnaaf ta'anii beeyta, wa takka hin goone ibiddi sun. Oo'innaaf gubaatii ka keessa kaa'een Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin keenya kun waan fedhe godhaa beeki, waan fedhe. Biyyuma keenyatti hin garree isin nama nu amma aadaa ilmi namaa luka lamaan dura yaa'ame duratti deemnaa duubatti yaanu bara. Rabbiin dura deemuu dhooggee nama wahii duubatti deebise hin garre Shaashamannee moo eessatti. Dura deemuu dadhabee duuban deemu, innaa lillah laa ilaaha illallah. Bar duuban deema. Rabbiin itti jijjiire waan san. Yaa subhaanallah, wanni kun gorsa guddaa beeki. Rabbiin garuu subhaanahu wa ta'ala eegasii Rabbii nama godheefi yaalanii fayyee, alhamdulillah, umraallee geessanii waan adda addaa godhanii, Rabbi irraa haa jaallatu ummata. Aadaa namni kun duratti fiigee duratti akkanatti yaanaami. Rabbiin duratti hin deemin yoo siin jee duuba siree baasa akka makiinaa. Duuba deebisee bara. Wallaahi duuban deema. Rabbiin akkana. Bishaan amma inni na jala yaati jedhu kan Rabbiin yaase. Rabbi osoo fedhee bishaan gadi yaa'u olillee yaasa beeki ol. Wanti Rabbii keenyatti wanni jabaatee hin jiru. Yaa subhaanallah, haadaa min qudratihi ta'ala azza wa jal. Kun guddinna Rabbii keenya dandeettii isaati. Subhaanallah. Kanaafuu waan Muusaan je'u hin dhagahinaa, waan an je'u dhagayaa. Gooytan keessan ka biraa hin jiru, gooytan keessan anumaa je'e bar. Afalaa tubsiruuna, si hin gartanii, haadha almulka axawiil, mootummaa dheeraa kana, akka mootii guddaa ta'e waan guddaa qabu hin gartanii waan jedhan. Wahaadhaa min jahlihi albaliigh, kun wallaala isaa guddaa jedhan, wallaalummaa isaa. Wahaadhaa min jahlihi, kun wallaala isaa, albaliigh, bakka gaya. Maal jennaan, waan ifi hin qabneen if dhaada. Haythu iftakhara biamrin khaarijan, biamrin khaarijin an dhaatihi, waan ifi hin hojjatin wahii hujii ka biraatin if dhaadee jedhan. Kanaan if saade. Yoo laga taate layni ka Rabbii, Rabbitu ajraah yaase, layni sun nu jala yaatii jedha. Eegalee mootummaa Misraa tiyyaa mitii jedha. Mootummaan ta Rabbiiti. Inni ammoo hoo wama laaftuu kanaan dagamee waan kanaan if dhaadee jechuu. Wahaadhaa min jahlii jedhan, kun wallaala isaati. Waan kana maa laaltanii hin jabaannee natti hin amanne? Muusaa jala hin deeminaa, waan an jedhu dhaga'a jechuu bar. Ima gowwa. Am ana khayr. Am jechuun bal lakkii ana anatu khayrun caalaadha. Min haadhaa kanarra Muusaa baana bar. Am ana khayrun bal ana khayrun dhugumatti natu khayrun caalaadha. Ufiin jedha Fir'aawna. Min haadhaa kanarra Muusarra baane. Min haadhaa kanarra alladhii isa huwa inni mahiinun laafaa ta'e. Walaa yakaadu kan dhihaanne yubiinu ifa baasuudhaaf. Am ana khayrun bal dhugumaan ana khayrun natu caalaadha. Min haadhaa kanarra Muusarra jechuudha. Alladhii isa huwa inni mahiinun laafaa ta'e. Daciifun jechu laafaa laa izza lahu kan jabeenna hin qabne kana jechu. Inni amma an waraana qabaa. Waraan ashkara hedduu qaba. Muusan hin qabu. Inni san laalee eega akkana jedha. Muusan ammoo nama jabaa humna Rabbiin humna nama hedduu kenneef humna addaa Rabbiin kenneefi ba Muusaa. Rabbii Nabi Muusaa humna guddaa kenneef jechuun humna guddaa qabaa jedhan humna qaamaa jabaa jedhan. Kanaafuu warra Bani Israa'eelaa yoo takkatti dhahe hima du'anii bar nama laafaan se'in. Hin kijiba duuba namichi laafaa miti inni. Yoo waraana ofii san laalee akkas je'een malee. Alladhii isa ana am ana bal ana khayrun Anatu khayrun caala min haadhaa kanarra alladhii isa huwa inni mahiinun laafaa ta'e kan humna hin qabne. Walaa yakaadu kan dhihaanne yubiinu ifa baasutti. Dubbii dandahee ka addaan baasee hin haasofne jechu. Laa yakaadu yufsihu fi kalaamihi kan dubbii isaa keessatti addaan baasee haasawuu hin dandeenne kana, haasawuttuu hin dhihaanne kana, ka dubbii addaan baasuu miti, addaan baasuttuu hin dhihaanne kanarra natu caalaa je'e. Duraan Nabi Muusanii gaaf xiqqaa ibidda nyaatee je'an. Gaaf xiqqaa cilee wahii ijoollummaa waan qabuufi cilee nyaate. Warri gariin ikhtibaara fi cilee itti kennee jedhani wannaan Fir'aawna. Shakkii mucaan kun naan ta'u fuulduraa fi ajjeesuu qabaa waan jiru yaade cilee dura kaa'ee ilaale. Akkasi duuba mucaan cilee nyaate arrabaan cilee tuqe arrabaan waa addaan hin baasuu je'an Nabi Muusan alayhi salaam. Hin cabaqaa je'an. Eegasii Rabbiin kadhatee Rabbi ishrah lii sadrii yaa Rabbi qoma tiyya naa bal'is. Wayassir lii amrii wayassir laaffis lii naaf amrii waa'ee kiyya ka ergamaa kanallee. Wahlul hiiki cuqudatan cabaqa yookaa hidhama min lisaanii arraba kiyyarraa arraba kiyyarraa hidhama cabaqa naa hiikii jee Rabbiin kadhate. Maal jennaan dur waan barbada nyaatefi arrabi isaa ni madaahee waa addaan hin baasuu je'an haasawee dubbii addaan hin baasuu je'an. San Rabbiin kadhannaan Qad uutiita su'laka yaa Muusaa, kadhannoo tee kennamte, kadhaa tee kennamte sii qeebalee jeen Rabbiin kadhaa isaa qeebaleefi eegasii dubbii addaan baasa. Fir'awna waan duraan laalee dur haasawuu hin beeku, dur haasawuu hin beeku jechuu barbaadeeti jedhan. Uma durii san laaleeti. Akkana. Walaa yakaadu kan dhihaanne yubiinu dubbii adda baasuudhaaf natu irra jabaadha, irra haasawallee addaan baasa, natu caala. Falawlaa, mee yoo gurba yoo dhugaan ka deemu taate, falawlaa ulqiya maa buufamuu dhabe alayhi isarratti aswiratun bituu warri gariin bitoo jedhaan aswiraa waan warqii faa tana tanami harkatti kaa'atu harkatti kaayatan waan akka gutichaa wayii bitoo warri gariin. Gumee je'ani. Warri garii micciirraa je'ani, micciiranii waan kahataniif. Falawlaa ulqiya, maa buufamuu dhabe, alayhi isarratti, aswiratun, bitoowwan, bitoon hedduun ta warqirraa taate, gumeen hedduun yookaan immoo micciirran hedduun. Micciirraa isin qo'annaan seenaa ka nyaatan san akka san hin seenaa. Garii akkas yoo hunda'u waan harkatti kaa'atan san maal jedhamu? Warri Arabii maal jettiin? Shalaawiyaa maal jedhanii? Shalaawiyaa min zahabin, ziqaa irraa, warqii irraa tan taate. Aw jaa'a, yookaa maa dhufuu dhabe wajjiin, almalaa'ikatu, malaa'ikaan, muqtariniina, isa waliin jiraatoo kan ta'an, muqtariniina, isatti waa heloomoo kan tayan. Akkana jee, homa harkaan qabu. Yoo dhugaa taate, maaliif qabeenya wahii ka warqii Rabbitti gad hin dhiifne? Maa isa wajjiin malaa'ikaan hajjabdee hin dhufnee je'aa bar. Falawlaa ulqiya, maa darbamuu dhabe samaa irraa? Falawlaa ulqiya, maa buufamuu dhabe, alayhi isarratti, aswiratun, bitoowwan yookaa gumeewwan, maa buufamuu dhabe? Gumeewwan sun min zahabin, warqii irraa tan taate, ziqa irraa. Aw jaa'a, yookaa maa dhufuu dhabe, ma'ahu, isa wajjiin, almalaa'ikatu, malaa'ikaan, muqtariniina, haala isatti qindaawoo ta'aniin. Isa wajjiin malaa'ikaan dhuftee maa nu wajjiin hin dubbanne? Ee, Muusan dhugaa jedhee, nullee malaa'ikaa ragaa taana fi Rabbiin nu ergee. Inni waan akkasii fedhaa bar. Maa akkas hin tahirre? Eegaa warqiin hedduun gad hin bu'iniif, eega malaa'ikaa wajjiin hin dhufinii, hin kijibaa, dhugaa miti, ergamaa miti jechuu hidhanne gasaatti. Fastakhaffa, hin laaffise, in hanfalleesse jechuun hin gowwoomse, qawmahu, tuuta isaa, fa'axaacuuhu, isa tole je'an. Fastakhaffa, goyyoomse, qawmahu, tuuta isaa, fa'axaacuuhu, isa dhagayan. Innahum, isaan warri Fir'auna, kaanuu tayan, qawman, tuuta, faasiqiina, karaa Rabbii keessaa bayoo tayan. Fastakhaffa, hin goyyoomse, qawmahu, tuuta isa, sobee tuutuffate. Istakhaffa bicuquulihim, gowwoomsee qalbii isaanii laaftuu sanillee hin gowwoomse. Fastakhaffa, ni goyyoomse, qawmahu, tuuta isaa, fa'axaacuuhu, isa eehaman, isa tole je'an. Innahum, isaan ummanni Fir'auna, kaanuu tayan, qawman, tuuta, faasiqiina, karaa Rabbiitirraa bayoo tayanii jechu akkana. Falammaa asafuunaa, wogga nu aarsan, falammaa aghdabuunaa jechu, woggasaan nu aarsanii, intaqamnaa, haaloo baane, minhum, isaanirraa, fa'aghraqnaahum, bishaanin isaan balleessine, ajmaciina, hunda isaanitu. Falammaa, wayta, aasafuunaa, isaan nu aarsan, aghdabuunaa jechu, hoggaa isaan nu aarsanii, intaqamnaa, biiluu baane, minhum, isaanirraa. Omati fastakhaffaa waan xiqqoon isaan sobee, aqlii isaanii akka laaftuu argee isaan gane. Fastakhaffa. Hin goyyoomse, hin gowwoomse yookaan immoo fastakhaffa hin kakaase qawmahu tuuta isa waan argetti haasawee natu irra waa beekaa mootummaan Masriitiyya layni kun na jala yaatii Muusa womaa harkaan qabuu hiyyeessaa laafaadha warqii wahii irra buutee hin qabu malaayikaa wajjiin hin dhufne Yoo haasawa illee dubbii addaan baasee haasawa. Inni ammoo dubbii addaan hin baasuyyuu jedhee waan kanaan kakaasee bar. Fastakhaffa ni kakaase qawmahu tuuta isaa fa'axaacuuhu isa tole jedhan. Innahum isaan kaanuu tayan qawman tuuta faasiqiina karaa gadhiisoo kararraa bahoo ta'an khaarijiina an xaacatillaahi warra eehama Rabbiitirraa bayan ummanni isaa. Falammaa wogga aasafuunaa nu gaddisiisan akkana jechuun falammaa wogga aasafuunaa isaan nu aarsan aghdabuunaa nu aarsan jee Rabbi intaqamnaa biiluu baane hijaa baanee je'a minhum isaanirraa fa'aghraqnaahum bishaanin isaan balleessine ajma'iina hunda isaanii bishaanin isaan nyaachifne ummata fir'aawnatii fir'aawnaf ummata isa Rabbiin namatti hin aarin na'uudhu billah yaa Rabbi nutti hin aarin. Falammaa aasafuunaa oggaa isaan nu aarsan intaqamnaa haaloo baane minhum isaanirra gadoo baane fa'aghraqnaahum bishaan isaan liccisiifnee bishaanin finne fa'aghraqnaahum bishaanin isaan balleessine ajma'iina hunda isaanitu haala hunduma isaanii ta'aniin. Faja'alnaahum isaan goone salafan dabroo isaan goone. Warra achiin dura dabree edaa warri Fir'aawnaatuu kafaree Rabbiin akkamaa isaan godhee isaan adabe nullee nun dhiisu jedhee akka namni gorsa irraa argatu akkana goone jechuudha. Faja'alnaahum isaan taasifne isaan goone salafan jechuun dabroo ka achiin dura dabranii fakkeenya namaa tayan qudwatan jechuun salafan qudwatan hidhannoo isaanii goone si adaa namni waa balleesse akka warra fir'aawnaa ta'a jee akka namni irratti laallatu isaan goone. Wamathalan fakkeenyallee goone lilaakhiriina warreen isaan boodaatiif warra isaan boodaan dhufe akka isaan laalanii adaa fir'aawna akkana bade Rabbiin akkana balleesse akkana irra aane je'an takka islaama dhiisii kaafirrummaan kafaree waan fir'aawna haasawu har'a haa Muusee Faraa'oona injifatee jee warri isaanummaanuu mataan isaaniituu warra Fir'aawnati. Warri kafraan amma jiru kun ni galee pheenxee haa ta'u qeeysonni falfaltoonni kun isaan mataan isaaniituu warruma Fir'aawnaati hojiin jiraa tokko bar. Kanuma wajjiin mataan jiraatuyyuu waan Fir'aawnaa Muusaa haasawan. Faraa'oonii Muuseen akkanatti injifatee Waaqayyoo jedhanii oofa. Waaqayyo Waaqayyo. Na'uudhu billaah. Duuba faja'alnaahum isaan goone salafan dabroo goone kan nama irratti laallatu qudwatan hidhannoo Wamathalan fakkeenyallee goone. Namni Rabbitti kafare boodden isaa maal akka ta'e fakkeenya isaan goone isaan balleessine. Wamathalan fakkeenya goone lilaakhiriina warreen boodaatif. Akkana barnoonni keenna ka tafsiira har'aaf asuma irratti goolabama. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.